Obboleetti Hafiza era di dunia ada berakhirat anamma turam nidagahun obboleessa keenya naafsi amma wal agarsiisetti dawwale inni immoo lakkoofsa madaamii irratti naa hidhee madaamii gaafa dhaqatite sa'aatii guyyaa sa'a ila yoo haflaa wayii eeyyamattanii baatanii haflaa nama keenyaa deemtanii jiraattan deemne eenyunu mana jaazaa yaani mana haflaa dhaquudhaaf waan barbaade abbaa barbaade ajjeesee ba'a yoommoo lakkii haflaa kana madaamii mootu qopheessi naa dhuqulessi haflaa kana madaamii dhuma qopheessee jechuudha. Wanni jarri qopheessanis manuma jiraatti malee bakkee irratti miti. Kan nu geesse jaruma madaamiin nu geesse diraa geesse. Haflaa maaliiti? Haflaan sun kaddaama waggaa ja'a ol birateessee jirti. Asiin sagaleen si jira joo. Godhataatti. Zeefi galchee. Deemuuf jettee nama jiraatu xumurattee jechuudha. Amma Akkanii turkii sirreessu yaa. kaddaamota walitti qabanii fi kaddaamota faamilii firuma jaraarraa jechuudha. Kaddaamota sagaleen keessan bataan dhaga'ama. Hafiza. Sagaleen kee dhaga'amaa jedha dubbadhu. Maalitti? Hafiza dubbadhu. Haflaa sana kanneen immoo waa'ee haflaa sanaa haflaa sana akkatti dhandhee jechuudha. Kan biraa immoo istooriin godhadhe sana Abdulkariimtu arge malee Badiruun hin argine. Abdulkariimiin tokkicha jechuudha. Yaani feesbuukii yoo anaaf inni walitti fayyadamna. Malee waan takka illee wanni takka dhiira waan arge maaloo godhadhu hin jiru. Kana walitti fayyadamna inni istooriin ni arga kaa. Waggaa sargii sanaatii fi dureettiidhuma kanaaf ana jechuudha. Gadhiifa. Hin ilaalle kaa inni jala seenee ilaalle naan argaa bara Abdulkariimiin tokkicha qofa jala seenee inni sawwareetti argee hin beeku garuu yoo dhugaa ta'e haimuun jechuudha yoo sawwareetti argite yoo walitti fayyadamtani miti. Walitti fayyadamtani miti keetumaan jala seenaa bar. Kanaaf akkaawuntii keetii waan jala seenu feesbuukii waan ilaal wanta tokkoon sitti himanii namni walitti bu'aa walitti bu'iinsa akkasiitu jira. Amma fakkeenyaaf bakki itti nu liqinfamuu diddee hordoftoota kanaallee liqinfamuu diddee waa tokkitti balleessitee jechuun waa biraati. Namni si jaallatee du'e fakkeenyaaf sababa si jaallatee du'ee fi tarii itti gaafatamummaa ta'e seeraan qabdu hin jiru ta'uu danda'a. Sii galee nama si jaallatee sababa si jaallateef du'e jechuudha. Bira hin jirtu waan ta'eef. Garuu bakki itti namaa liqinfamuu diddee bakka mucaan Hafizaa koo siifa bal'attu jedhe sana walitti bu'iinsutu hin jiraatin nagaa lafaa ka'ee Hafizaa koo lafti siifa bal'attu hin jedhu waan jedhudha amma sii galee. Maalan shakkaa ture ani mubee maalan shakkaa ture sagalee sana hin jennee jedhee rabbiin argaa ijoollee kana shakkuu keessa ga'een ture. Dhagaamaa sagaleen koo. Sagaleen koo jira miti. Okay. Ansana shakkaa ture jechuudha. Ani wanta ija jabaadhee dubbachuu dadhabe sida Hafizaa koo siifa bal'atu bakka jedhamu mucaan sun hin jennee jedheen sammuu keessatti hin cinqamaa ture jechuudha. Garuu jedheera jetti nagaa lafaa ka'eetu ati waan balleessin akkamitti jedheera amma kan namaan liqimsine yoo danda'ame ila kanatu jira rakkoo isiyuun xiqqoodha himuutu naaf hin taane isiyuun xiqqoodha jedhi nutti himi wanti nuti goonu jiru barreeduma ayii bakka rabbi raamata godhuuf jenna malee sii galee isiidhuma kanayyii oo rakkoon jiraate bakka kana nutti bakka kana nuu fudhatamuu dide bakka nagaa lafaa ka'e namni siifa bal'atu gaa nagaa kana si jaallata nama si jaallatudha. Isheen ayfanuu
tokkummaa wallaahi an waan takkitti wallollee hin jiru giddu lamaan keenya wanti takka illee hin jiru anillee narrifadhe waan inni akkas naan jedheef wallaahi narrifadhe waan tokko illee hin jiru waa'ee hafilaa immoo dureetti gaafadha abbaa haqaa moo rabbitu beeka. Atau kena kenal. Duretti rakkoon duretti bira jira. Duretti dubbatu. Atau kenal kenal dubbatu atau kalau kau dubbatu. Obsaati ni ijoolleen keenya obsaati. Ijoollee warri eenyutu nan dubbadhe jedhaa jira. Lagu ini nan dubbadha meel tokko dubbadhu haa taati tikuutu. Suuta jedhi nu dubbadhe. Uzeefi dubbadha yee. Aye, aku mah duraan dubbanne wallabbiin hin jira. Akkuma duraan dubbanne dhugaadha nan beeka. Guyyaa lama dura waa'ee uuma jaraa kana waa uummatii kana natti himee ture. Osoo hin du'in guyyaa lama. Guyyaa du'u sana dura jechuudha. Wallabbiin jaraa kun dhugaadha wallabbiin hin jira. Akka deebi'anii wal caqaca kan natti himee. Akka yeroo baay'ee waliin galle natti himee. Duraanii waggaa dura hamma walaa taa'anne hamma isaas walaa taa'anne nagaa jiraataa turre naan jedhee beektaa. Erga walaa taa'annee turanii ka'anii adheenya immoo wal dhabbiin nutti baay'ataa ture. Duraan sa'aatii naa kennitee na wajjin taphattu. Duraan sa'aatii kennitee na wajjin haasoftu. Sa'aatii kanarraa hirrisaa dhuftee haasaa cikichikii natti baay'isuu jammartee isa durii damma tasgabbii na dhorkitee dur garee keessa teessii garee keessa taa'uu diddee naan jedhe. Jennaan dhiisii akkuma kanaa tarii dalagaa fa'i tarii mushaakilaama wayii tukutee hin jedhe. Laa rakkoon sana miti rakkoon gara biraatti ka'aa jirti. Tokkoffaa duraanii erga nagaa turre erga intalli tokko saayimee datte gara tiidhaa wajjiniin gara maamilummaa biraa baafachuu gara tiinis immoo Dubaayii keessatti sii salgeessin hokki gara ijoollee Ameerikaatti sii kennina faayi fagoo akka tiidhatta naan jechuu tiidhaan jechuu barbaadaa jirti. Narraa akka kutuu barbaadaa jirti. Akka narraa si fageessuu barbaadaa jirti. Sababa kanaatiin mataan harkufsaarti. Akka barraafaa bahee akka sawwaaqa ta'uufaa barbaaddi. Waan akkanaa kanaaf waa baay'ee natti taasisa jechuudha guyyaa du'uuf dura. Jennaan lakkee waan akkanaa erga nikaa godhatanii erga waa walitti gochuu jammatanii amma kana miti hinuma teetti afaanumaan eenyu taati shamarran immoo si qabu miti hundumaan immoo lolatii ofsii jiraadhuun jedheen akka sanatti guyyaa sana waliin dabarsine akkuma kanatti waa baay'ee waa ummasiirraa natti himee ture jechuudha. Kan itti lolumsa hin qabnetti immoo lolumsi jira jechuudha. Dhibbatti lolumsi jira. Sigalee. Akkas asirratti waan gaafiitiin gaafachuu dandeessa jechuudha. Okay. Kan ammoo kan yoo jette afaanuma sirraa gaafachuu dandeessa. Okay. Waan nama jedhe kana loliin gaa kunoo haala kanaan jira jedha. Kan inni hiriyaan isaa itti himate dure Haafizaa dhageesse miti? Dhageera. Yaa akkuma inni jedhu kana? Dureettiin kan jarrama jedhaaran kuni waan takka yoo jechuudha. Wama takka namni waan takka illee dubbatan jiru. Isheen illee walitti bu'iinsi keessan kan dureettiitiin dhumna akkuma inni jedhe kana si shakkaa sitti dubbataa ture inni akkuma inni jedhu kana kan dureettiitiin dhumna. Laa nan shakku wallahi anillee san shakku anillee nan shakku yaani shakkii dhumti tokko gidduu lamaan keenya hin jiru. Anillee nan amanaani innillee na amanaa wallahi waan takka illee wannummaan gidduu lamaan keenya jiru hin jiru yaani hin beeka waan hundumaallee jechuudha innarraa sarara dhibbullee rabbum ta'anii waan biraan dhufu. Mubee maaltu nu garaa nu gabbee beektaa Mubaarikum Sammaa. Mubee miitu irraa baafadhu. Mubaarikum Sammaa. Wanta irra dhibee tokkotu jira. Dureetti asillee dhaga'i. Dureetti asillee dhaga'i. Tokkoffaa liiftii keessaa maal guruup keessaa liiftii qabachuun suni wal dhibdee wayii jira laata namni dhagaa jettee daftee liiftii qabattee waan jedhu natti dhaga'ama tokko. Qabxiin ijoonan immoo jalqaba kaasuu barbaadu nagaa lafaa kee utuu wal loliiftii tokko hin jiraatin jechuun utuu walitti mufannaan tokko hin jiraatin siifa bal'attu gaa jedhee abbaa warraa kee jaalalleen kee abbaan ijoollee kee gara abbaan ijoollee kee gara fuula duraa nagaa lafaa kee jechuudha. Siifa bal'attu gaa akkamitti jedha bakka siifa bal'attu nagaa lafaa kee utuu ati hin aarsin osoo sitti mufatin osoo dhimma aaruu tokko
sin gafatin naguma saati lafaa keeti siifa bal'attu gaa akkamitti jedha kana kan giraana gabbeen akka kiyyatti utuu lolifni tokko hin jiraatin ergaa kana akkamitti kaa duree sin gaa kana ilaa yeddee kana sirriitti nu hubachiisime nu fudhatan Tokkummaa torbee kana keessaa walitti bu'iinsa takka illee hin qabne naaf Badiruun jechuudha. Innarraa sirra dhibee fi wayii kijibee wayii Badiruun har'a na bira hin jiru jedhee waan kana dubbadhu. Itti wallolee ka'ee waan hin dhossuuf illee hin qabu jechuudha. Duruma walitti buuna garuu giddu torbee kana keessa waan nu walitti buuna illee hin jiru jechuudha. Walitti bu'iinsi keenya illee hin jiru. Waan isa mudate immoo rabbumatu beeka. Tokkummaa asitti yaadan qaba dhiifamaa wajjini ana rayyaani. Yaadan qaban dhaga'ama. Waliin haasa'u jira hammam jedhe tokkummaa waliin haasa'u jira gaafa teetta gaafa Asitti yaadan qabu. Tokkummaa. Gaafa kamuun Yaada fuudhi. kan dhumaa Yaada fuudhiiti dubbii kana goolabna tokkummaa. Yookiin beellamna. Hin goolamna. Asitti yaadan qabu moo dhiifamaa wajjini yaadan qaba asitti goolabuun goolamna. Waan na kuqaarutu jira. Waan suquu kennu badhuuti nan goolabaa dubbii kana akka takkaatti. Agoolabamu kana sinus kana barbaanna tokkoffaa kan inni mucaan kuni jecha namaatiin deemti duddubbee nama akkana godhi nama ajaa waan namni itti dubbatti lammaffaan immoo kan jiru mucaani sa'aatii 6 yookaan halkan sa'aatii 7 waan akkasiitti ofurree jedhanaazaa isaa gogaadha. Sadarkaa achitti qajjee jira jechuudha danaazaan isaa gizee mucaanii ku sa'aatii isaan haasofte sa'aatii ganamaa sana hin jira amma kana namni saalee tokkummaadhaan dheengaddaasee sa'aatiin itti haasa'e wajjin hin jira jechuudha waan akka kana sa'aatii ittiin haasofte sana duwwaa hafidduu kanuma jechuu barbaada isa ganama haasa'e sana jettu sa'aaticha isa wartee barbaaddu. Okay. Thank you. Mubera keesse? Dhagaheera tokkee koo waamtu jira beektaa bibi. Tokkummaa nagaama yaa rabbi dhugaan dubbachiisi. Dubbii akkanatti illee galuu jaalladhu. Soma argeetanii dubbii kana keessatti hin qamaartaa. Jedheen akkasi gargaaruu itti gallee keessaa bahuun dhibee jira. Wanni sitti nunne hin jiru kana booddee kana jaamaa bal'aan hundinuu kana sitti dhufa rabbi isaa gargaaru. Garuu asirratti immoo haqumaaf dhaabbatee jira uummanni hundinuu. Warra taa'us waa taajjaba. Akkanan jedheen maatii qabu waan ta'eef warri kun warra lafarratti fixachuu danda'udha waan barbaade. Maatii lammanitti achi dabarsinee dhimma kana. Si galee maatii lammanitti achi dabarsinee baga dhufte mucaanis. Yoo hadda kaanee cubbuu dubbanne ilaa ijoolleen kun nattaanu eenyu abdiyyee faan warra wal beenu warra booloo warra qabnu. Si galee yoo amma kaanee callimnee dhuma waan ta'e wayii dubbanne wanta afaan keenyaa baate marzii taatee nama wal nyaachuu dandeessi. Kanaafuu mucaan kun yoo isiin of ajjeesi deemiiti jette iyyuu ammaala sidhossa mana keenya nu qabee jira miti bultii qabna miti hundi keenya iyyuu mana keenya nu shaffanee jira tokkummaa. Si galee waa danuu waliin jenna yeroo jaarsaaf jaartii taa'amee man tokko keessa jiraatamu waa danuu waliin jedhama. Ofan ajjeesa nama inshaallah kil jedhe amma summi dhaqee marsiisii bitu si gargaaru waliin jedhamaafaa jiraatama. Jaarsaaf jaartii mana keessa jiraatu wal falaxaa ilkaan wal irraa cabsaa wajjin jiraata. Kanaafuu yakkamtuu goonees mucaan farra jiru. Inshaallah gaafa sana qadara ta'ee yoo ati akkanan taane akkanan dhugaanatti himne ofan ajjeesa faa jedhee ni jennaa yawwana rabbii qofa beekamiti shakkii kooti qaba. Yoo ati sargii dhatte kana yookiin immoo dhiiraan haasa'uu kee natti addaan baaftu ta'e ofan ajjeesa wallaahi faa jennaan kil of godhi sitti himu faa gurra jettee cufteennaan yookiin dhaqee kana ta'e ta'a Allahu aalam fakkeenyan sitti hime malee jettee ittiin jennaan. Rabbii qofa beeka gatii ta'eefi waa'ee warraaf abbaa manaa. Cubbuun immoo manaan nu gala. Mucaan kun immoo biyya fagoo walirraa jiraachuun rabbiin isiisa tareera. Otoo biyya tokko taate Suudii keessa jiraatanii waliin yookiin Dubaayin keessa itti gaafatamaan isii taa'a akka namaatti akka rabbiitiin waan rabbi siidhaa murteessu hin beeknu malee. Amma immoo erga fagoo ta'anii yoos kaffaatee jiraattes rabbitu sii gaafata. Warraaf abbaa manaa yeroo jedhamu gaachana kan nu beeknu. Jaarsaaf jaartii jechuun yaappoonii caala, tishartii caala, haati manaaniif abbaa manaa walitti aananii
tokkummaadhaan akka nama tokkootti namni lama bakkeedhaan walitti dhufee tokko ta'ee kan inni jiraatudha. Barana jaarsaaf jaartiin siree lama bitataa jira obboleessa koo dhaggeeffadhu. Siree lama bitataa jira. Jaarsi kifilii tokko bula, jaartii kifilii tokko bulti. Wama danuutu addaan maaddiin faaddaan beera jedheen bakka tokko tokkotti. Maaddiin kophaa nyaata, ishii kophaa nyaatti, wama danuutu deemaa jiran. Rabbi na jaanu haa baasu. Obboleetti keenya angara kootiin yaada gaa hin goolabu sabrii siidhaaf haa kennu siidhaafis. Dubartiin dhanaarti dubartiin jaallattu malee bultiitti hin galtu utaalte. Dubartiin jaallattee bultiitti galti. Ajjala deemtanii dubbii qabdi ilaalaan oole yaala. Amma mana ga'oottan cingame chaarjiin jalaa cufeedhe. Dubbii qabdi mucattiin. Mucattiin dubbii yoo qabaatte inni aaree waa gaafannaan kiloo godhi jechuudha miti wanti biraa jira. Moo of hojjeeftu malee sin jaalladhu jetteen jettanii yaaddu. Yeroo kaane quba namatti qabnu qubni afur immoo sitti qabama. Sigalee ammaan Samiiraan na aarsiteetti yaa jara keenya bakka alaa of hojjeesaan jira Samiiraan gaafatamti jedhee wal falacheesi Samiiraatti gaafatamaan taatu jara keenya. Sigalee rabbi nagaa haa buusu malee warra abbaa manaa gidduutti rabbi wabbeeka bultii keessa galtanii laaqina. Rabbii cubbuun mana keessa hin gala. Kanaafuu awwaa beekaadhaaf dubbataa hin jiru waan natti fakkaateen dubbataa jira. Tokkee waan kana gadi buusiitii isiis jarrabdiis tasgabbiitiin gara biyyaatti biyya irratti yoo shakkii wayii walirraa qabaatan yoo gumaa walirraa barbaadan sigalee seera qaba sirna qaba wanti hundinuu lafatti dubbiin jaraa kun gadi bu'ee maatii gidduutti hadhumatu jarrabdiyya guruppii jaalatanii abbootiin illee galfatanii biyya keessatti bifa intinaatiin utuu dhume jedhaan maaliifi ibiddi miidiyaa kanarratti qabate utuu walxaxuu deemeeyyi waan nunaan nama gaagatiteef akkasitti tuu goolamne warri immoo mucaatti quba qabaartanu dureetti jinni jaankaa jire insha Allah dureettiin yoo barbaadde dhiira taate hafuutu isiin jalaa baatee abbaa manaa jalaa eeromti taanaan wanni nu galche hin jiru kasti ilaaluu gaariidha jara keenya mucaa kanaa siluma qaddarame obboleessa keenya badruu rabbi sii fadhiisu siluma qaddarame ittiin bada jedhamee yoo sila rabbiin kaa'eefii jiraate kun utuu waliin argin nikaa waliin hidhatanii halaalaa utuu wal dheebotanuu rabbiin sila ittiin badde yoo jedhe jiraate ittiin badeera dhumateera guyyaa isaa ga'e. Sidi galee Uzraa'el maqaan badu kan ruhii fuudhee deemu Uzraa'el inni maqaan badu amma eenyu rakaa ofii dureetti yookiin obboleetti keenya rakaa ofii danii obboleesso inni lubbuu namaa baasee fuudhee deemu Uzraa'el takkaa maqaan keen badu rabbiin waa dagalee maal kan jedhu kanaan shari'aatee hin beeku malee maqaa keen balleessu jedhee waa dagalee takkaa Uzraa'eltu lubbuu fuudhee jedhama. Akkas jedhu osoo hin taane waan tarkaanfii dhukkubbii keessa bahee tarkaanfii ofirratti fudhatamu wayitu jira. Waan akka sanaa keessa jira jechuu yaadetanii namni kun duraan shir jedhaadhaa duraan namni kun shir jedhaadhaa waan jedhanu barbaadeetan. Nama shir jedhu. Kan ammoo miti jettanii galatooma. Ayyee dubbadhu. Nama haa'ina haasofnedha nama eenyu jechuun yeroo nu waliin haasa'u nama irraa fakkeenya akka isaa ta'an hin jedhudha malee nama sardamuu nama jarjaru miti garuu aariin jaalalarraan kan ka'e baay'ee tokko jaallata yeroo nan hin aariin hin jedhee of qabuu hin danda'u hin jaalladha yeroo isin aarsite naamni waan akkasii haasa'a waan isin beektu isin dhuftee dubbachuu dandeessu kun yeroo isiidhaan aaree shabakaa rabbada bakka maal taatee natti tolaan jiru shabakaa hin fayyadamu naan jedha bakka hin aariin sababa siyootee dhaqee walitti isin fidee walitti isiniin tolchaa jedheen yeroo tokko fidee walitti nagoomseen biraa ba'aa waan akkasii maal irratti wal dhabdan yoo jedhu waan irratti amma kana wal dhabamu miti loliis ni biraan jiru akkuma kana wal maxxaarree walii kalas waan akkasiiti malee dhukkubbii mataa minaamin wanni jedhanu mucaan fayyaadha mucaan keenya fayyaa. Ayyaa ture. Ayyee, ishi sagalee banuu kan deema. Sagaleen kun gurupicha keessa eenyutu jira? Yeroon sagalee kana qaba. Guruppii sana keessa yeroon inni ganama ka'ee dhaggeeffadhu guruppii nu irratti inni sagalee naa qabee irra walitti guyyaa tokko dura tuunoof hin ajjeesiniin dura guyyaa tokko guyyaa lama dura waan akkasii guruppiin galgala na hidhanii wajjiniin guruppii viidiyoo faana haasa'an ture.
nagaadhuma kolfinee taphannee wal faana haasaa turre guruppii sana irratti yeroo gaafa hojjeessuudhu guruppii sana irratti sagalee qabee jira yeroon guruppii sana keessa ganama ka'ee dhaggeeffadhu isiin liiftii taateetti keessaa anaaf isa duwwaa keessara sagalee sana sheeritti godheetan kunoo mucaan du'eera bakka jedheetan sagalee sana sheeritti godhee mucaa siin duree jedhamtu kunis miseenjeraa na cinqitee kunoo akkasitti in sobdaa akka maatii walitti maal gochuu fi sobdee piraankii nu gootaa minaan jennaan mucaan of ajjeesira. Bakka yeroo sana bakka of tochuus hin dandeenye bakka sababuma kee of ajjeese bakka jedheera miiruma aariitiin kalas sababuma kee of ajjeese mucaan du'eera sagalee sana sheeritti godhee sanaan booda kalas sagalee sana ishee sagalicha ammas utuu hin baniini yaa sagalicha utuu hin baniin dure yoo jiraatte gaaffii sirraa qabna. Waan ta'eef sillee qulqulleessuu jarkallee gadda jira akka jirri nagaan namni reenfa mucaa jira hin jiru jedhee laphee jara madeessu kana akka dhaabbatu barbaanneeti wanni sin hubachuu qabnu dureen yoo jiraatte jira nuun jedhi moodiitarri duree nama jedhamtu kana galchaa isiniin jedha moodiitarri nama duree jedhamtu kana nu galchaa. Tokkummaa yeroo tokko jaranaa kennita. Ishi sii kenneera. Duree kanatu mucaa kana kan irraa dubbatu yeroo TikTok irratti viidiyoo si waraabamee deemaa jiru sin argaa. Isin kan irraa dubbatu akka waan iccitii si beektu akka waan inni jawaala olii keessa jiran kan bareechee iccitii mucaa kana irraa dubbatu duree mucaa si kan irra duree sana fidanuu qoradha. Duree sana hin barbaanna TikTokii mucaan uummanni kan beekaaru duree sana si'aa jira malee mucattii kan inni jaallate namni gadi caalu. Mucaa sana qajeelaan namni arge. Raamutti lakkoofsa barreessaatti raamutti dedoo duree ni beektaa raamutti dedoo maal ishee bu'ii raamutti dedoo galchaa moodiitar mi'al tokko. Mucayyoo arsii duree ani rakkoo otoo jarri dhufanii sana naa dhiisati. Sana natu likki jechuun sun naa dhiisi dureen osoo dhufteeti ta'ee as jala jirti ta'ee lakkoofsa siin qabu waan ta'eef rakkoon hin jiru. Irraa dubbataa jiraachuuf dhiisuu asittan si eenyu godha rakkoon hin jiru. Okay. Duree ijoollee maal taatanii hiriyoonni dureetti nuuf bilbilaa kan bilbila siin qabu kan bilbila siinaa kennaa